Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaadha jira jirtu warreen ijoolleen Oromoo warreen addunyaarra jirtan hunda keessanuu waan kana istoonaa gaazaa oksijiina akka malee ofirraa eeguu qabdanii hanga dandeessan Rabbiin gaa sababsadhaa jee sababsadhaa inshaallah rabbi isin haa eeguu. Waan kana akka malee ofirraa eeguu qabdan. Ijoollee saahibban kiyyaa Yaman wajji turre. Yaman keessatti amma mucaa saahiba kiyyaa jaartii isaa nama sadii warra mana tokko waliin jiru. Wanni kun akka malee itti dhoohee lubbuu isaanii galaafatee jechuudha nama shan guutuudha. San duraas dhiyuma tana mucayoo Hayaat akkasi lubbuu isii dabarse rabbi rahmata haa godhuuf isaan hundaa akka malee waan wanni kun akka malee hammeessee jira. Bakka kana yeroonii fi asirratti qabsiiftan jechuudha. Akka malee ofirraa eeguu qabdan. Keessaafuu ijoolleen teenya ta shamarranii akkasuma warreen dhiiraatis kan istiraahaa dalagu hedduu jira. Hundaafuu rabbiin nu haa eegu hunda keenyaahu akka malee ofirraa eegaadha. Yeroonii fi akka tasaa gaazni ibiddi bakka kanarraan isinitti qabate silaa waan akka carqii faa jiistanii akkasi irra keessanii akkasii yoonii irra keessan hin dhaamaa jechuudha. Xiqqisho gaa nama wanna godha. Hundaafuu isin of eegaa bakka kana faayoo layyiin tun sossootee akka malee ofirraa eegaa osoo hin qabsiifne dura gaaza akka asii yaasu jiru bakka kanaan ofirraa laalaa sirriitti. Akkasii rabbi rahmata haa godhuuf ijoolleedhaas akka malee hojii nyaanne inshaallah hundaafuu rabbiin nu haa eegu. Waan akkasiiti ijoollee teenya rabbiin nu haa eegu hundaafuu. Isin garuu numa sababsadhaa inshaallah. Ofirraa eegaa akka malee keessaaf ijoolleen shamarranii wanni kun akka malee nama fixee jira. Ofirraa eegaa hanga dandeessanitti inshaallah. Akkasii warra du'eefis warra addunyaarraa kuteef rabbi rahmata haa godhuuf du'aayii godhaaf isin hundinuu inshaallah.